Ani Amalworq Baqqalee jedhama. Dhugaa amboota kana hin beekuyyu. Kana fida mijatti wayitiin na fida. Beennaan jettee na fidde. Hin dhufe mijattiin na fide mijattee ollaa kiyyaati. Dhufee hin beeku ani. Yaa Rabbi nana jedhe millaashi daa'ima kiyyaa atunaa deebisi. Ansi kennadheera. Anumaallee hin qabu nama na gargaarullee hin qabu gooftaa daa'ima kiyya waggaa 14 narraa deemsiste. Atummaan inda dimtsuma sabichaa na dhageessisi jedhee waggaa dhufu amma dhageettanaan jette asin dhufe namni ijji dhukkubu hin jirtani baay'ee jennaan nan ba'an ijjina dhukkubdi kana keessa daa'ima kiyya footoo qabeera footoo sansii kenne ati naa kadhattee itti naa kadhattee waa nimmoo ganama sa'aatii 3tti kam hamusi daamni kiyya guddaan nageelle jira isa bilbileet angiddaji jira warri kiyya akka yaaddofne ammayyuu yaaddaa jirani dafi silkii kana naageessi jedhe Abeet ollaatti dawwale mucaan dafitoo maatiitti naageessi daamni dawwaleera jedhe mucaa wayii fiigichaan dhufe nawaameeti kushiinaan jira nawaameeti daamni bilbilame baqaaluun bilbile jedhe abeet gooftaa kiyya injirta galateeffadhaa gooftaa kiyya jedhe